بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kabajamtoota obboleettiiwwan koo musliimaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Bakka jirtanitti nageenya Rabbii si waliin haa ta'u jecha, barnoota hijaabaa kutaa lammaffaa kan waliin ilaallu ta'a fedhina Rabbiitiin. Akhwaatii fillah, sagantaa kutaa tokkoffaa keessatti akkuma yaadattan waa'ee hijaabaa irraa kan dubbanne, caalmaa hijaabni qabu, akkasumas bareedina isaa, sadarkaa hijaaba uffachuun qabu, faayidaa inni qabus hedduminaan waliin ilaallee turre jechuudha. Fedhina Rabbiitiin kutaa lammaffaa har'aa keessatti ammoo kan ilaallu attabarruj, of mul'isuu yookaan hijaaba malee deemuun hoo rakkoo inni amantii Islaamaa keessatti qabu hoo maalii kan jedhuu fi ulaagaalee hijaabaa waliin ilaallaa jechuudha. Haga xumura sagantaa kanaatti na waliin akka turtan isiniin jedha. Baarakallahu fiikum. Egaan rakkoon hijaaba malee adeemuu keessaa inni tokkoffaan ajaja Rabbiitii fi ajaja ergamaa isaa alayhi salaatu wassalaam khilaafuudha. Akkuma kutaa tokkoffaa irratti hijaaba uffachuun qaalii Rabbii fi ergamaa isaati jenne, hijaaba malee adeemuu jechuun qaalii Rabbii fi ergamaa isaa diduudha. Namni ajaja Rabbii fi ergamaa isaa dide ammoo, akkuma Rabbiin Qur'aana isaa keessatti dubbate, ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا jedha. Namni Rabbii fi ergamaa isaa faallesse dhugumatti ibidda jahannam kan ishee keessatti hafutu isaaf jira jedha jechuudha. Rabbi najaa nu haa baasu. Kanaaf hijaaba kana dhiisanii qullaa adeemuun ajaja Rabbiitii fi ergamaa isaa alayhi salaatu wassalaam diduudha jechuudha. Uffannaa Rabbiinii fi ergamaan isaa alayhi salaatu wassalaam itti nu ajajan dhiisnee faashina biraa hordofuun abaarsaaf nama taasisa. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam akki jedhanii, akhiru zamaan dhufuuf adeemaa jedhanii, dubartii tokko arguuf teessanii, dubartii akkamii? Kaasiyaatiin, kan maqaaf uffati irra jiru, caariyaatiin, akka shari'aatti immoo haqiiqaadhaan yoo ilaaltan qullaadhuma jirti. Alaa ru'uusihinna, mataa ishii irratti, ka'asnimatil bukhtil maa'ilaa, waan akka gopha gaalaatti ol dhoofti yookaan mataa ishii kana ol qabdee adeemti. Alcinuuhunna, dubartii akkanaa bakka agartanitti abaaraa jedhan. Yoo isinillee abaaruu baattan, fa'innahunna malcuunaatun, ishiin abaaramtuudha jedhan. Allahumma rahamna. Kanaaf tabarrujni yookaan hijaaba malee adeemuun inni tokko abaarsaaf nama taasisaa jechuudha. Ammas tabarrujni sifata yookaan mallattoo warra ibiddaati. Akkuma ergamaan Rabbii jedhan alayhi salaatu wassalaam, hadiisa armaan olitti ilaalle keessatti, sinfaani min ahli naari lam arahumaa jedhan, jara sana keessaa wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat ru'uusuhunna ka'asnimatil bukhtil maa'ila laa yadkhulna aljanna. Dubartiin uffatni qullaa jal'attuu jal'iftuu kan taate, kan mataa ishii akka goba gaalaa gootee ol hiitee adeemtu, dubartiin akkanaa jannata hin seentu jedhan. Maalirraa hubannaa? Dubartiin kaasiyaatun caariyaat jarri ta'an kun warra ibiddaa akka ta'an jechuudha. Rabbi najaa nu haa baasu. Ammas of mul'isuun kun munaafiqummaadha. Ergamaan Rabbii akki jedhan sallallahu alaihi wasallam, washarru nisaa'ukum almutabarrijaat wahunna almunaafiqaat. Hamtuu dubartii kan jedhamtu dubartii hijaaba hin uffanne, dubartiin sun munaafiqaatii hubadhaa jedhan. Nuti har'a yeroo amala warra munaafiqummaa dhageenyu, hojii isaanii gaafa dhageenyu ni sodaannaa, ni baqanna alaalatti jechuudha. Garuu hijaaba malee adeemuun kun munaafiqummaa akka ta'e beeknaa laata nuti? Rabbiin najaa nu haa baasu. Akkasumas bareedina ofii mul'isuun, hijaaba malee adeemuun karaa ibliis hordofuudha. Maal jedha Rabbiin keenya Qur'aana isaa keessatti? Yaa banii Aadam, yaa ilmaan Aadam, laa yaftinannakum shayxaanu, shayxaanni akka isin hin jal'isne, kamaa akhraja abawaykum, akkuma abbaa keessan baasee jirutti, minal jannati, jannata irraa, yanzi'u anhumaa libaasahumaa, uffata isaanii irraa baasee, liyuriyahumaa saw'aatihimaa jedha. Akka awraa isaanii agarsiisuuf irraa buuse, akkas hin ta'inaa jedha Rabbiin keenya suuratul A'raaf. Kanaaf kan karaa qullaa adeemuu kanatti da'awaa namatti godhu eenyu? Ibliisi jechuudha. Karaa ibliis qofallee osoo hin taane, dubartiin hijaaba malee adeemuun kun kaayyoo Yahudaati. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akki jedhan, fattaqu dunyaa wattaqu nisaa fa inna awwala fitnati banii Israa'iila kaanat fi nisaa. Yahudaan banii Israa'iil wanti dura jal'atteen dubartiidhaani, ofirraa eegaa jedhan. Sababni kanaas. Akkuma amma argaa jirru kana qullaa yaa'uudhaan uummata jal'isaa jiran ofirra darbanii shamarran musliimaa akka hijaaba ofirraa lafa kaayanii aadaa isaanii hordofaniif hijaaba jedhanii akka ofii fedhanitti hijaaba fakkeessanii fidanii akka isaan hijaaba kan isaanii kana hordofan taasisaa jiru jechuudha. Kanaaf hijaaba warri Yahudaa amma baasanii hijaaba jedhanii ijoollee keenya ittiin dogoggorsaa jiran, obboleettiiwwan keenya shamarran musliimaa ittiin dogoggorsaa jiran kanaafi hijaaba Rabbiin irratti nu ajaje kun hijaaba akkamiiti kan jedhu insha Allah ulaagaalee hijaaba keessatti waliin ilaalla. Kanaaf waqtii tiyya, obboleettii tiyya kan islaamaa, mee jecha rasuulaa kana sallallahu alaihi wasallam gadi fageessine ilaalle irraa laata. Yeroo qaama qullaa adeemtu bar obboleessa kee akkasumas namoota hedduu fitnaaf badiif saaxilaa jirta. Sababa keetiin namni meeqa galaafatamaa jira zinaaf. Karaa kana gubbaa yeroo qullaa kee deemtu, hijaaba malee yeroo sitrii malee yeroo adeemtu, suuraa kee miidiyaa kanarratti yerootti qullaa kee hijaaba malee yerootti maxxansitu, obboleessa kee meeqa qalbii isaa tuqaa jirta jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii? Waan nama adaa godhu yookaan nama rakkisu karaa musliimaa irraa gorsiisaa jedhan. Egaa akkas ta'e nuti yeroo hijaaba malee adeemnu qoree karaa kana gubbaadha miilla namaa yookaan faana namaa waraantee nama rakkistu, nama madeessitu irra yeroo ati akkanatti qullaa kee adeemtu dhiirri tokko si argee qalbii isaa tokko santu irra adaadha jechuudha. Kanaaf yaa ukhtaa, ofii keenyaafis dambiitti gallee obboleessa keenya tokko sababa keenyaan qalbii isaa tokko nurra hin jiraatu jechuudha. Ilmi namaa ni dogoggora, nuti malaa'ikaa miti, ilma namaati, ni dogoggorra, badii keessa ni buuna. Anis ilma namaa kan badii keessa bu'aa oolu keessaa sifaan anis nama tokko jechuudha. Kanaaf waan darbe irraa toowwannee gara Rabbii keenyaa haa deebinu. Nama ajaja Rabbii fi ergamaa isaatiin awraa isaa sattaratee hijaaba kan akka Rabbiif ergamaan isaa sallallahu alaihi wasallam itti ammareen uffatee tabarruja kanaaf ibidda jahannamaa irraa najaa ba'u Rabbi nu haa taasisu. Egaan kan amma waliin ilaallu hijaabni Rabbiin dubbate sun maali laata? Ulaagaan isaa hoo? Ulamaa'iin keenya ulaagaan hijaabaa tokko 8 jedhanii lafa nuuf kaayan jechuudha. Hijaabni ulaagaa isaa 8 kana keessaa tokko yoo hir'ate hijaaba hin jedhamu jedhan ulamaa'iin keenya. Mee insha Allah waliin ilaalla. Inni tokkoffaan uffannaan kun qaama ishiidhaa kan sattaru ta'uudha qaba. Kana gaafa jennu uffannaan kun guutummaa guutuutti ishee haguuguu kan qabu ta'uudha qaba jedhan. Gaafa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rabbiin ija rahmataatiin hin laalu nama boonaaf uffata isaa lafarraa harkise jennaan, yaa Rasuula Rabbii jedhanii sallallahu alaihi wasallam, dubartoonni nuti hoo jalaabiba keenya lafarra hin harkisnu jedhanii gaafatan. Gaafa kana ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhaniini? Isin taakkuu tokko lafarraa harkisaa jedhaniin. Yeroo kana maal jedhanii? Yaa ergamaa Rabbii jedhan alayhi salaatu wassalaam. Yoo taakkuu tokko harkisne miilli keenya ni mul'ata yeroo adeemnu jedhanii. Yaa subhaanallah. Jennaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii? Erga akkas tahe dhundhuma tokko lafarraa harkisaa jedhaniin. Kanaaf kan qaama guutuu wal gahu tahuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf hijaaba uffanna jennee waan gabaabaa tokko uffannee kan miilli keenya mul'atu hijaaba jennee adeemu nurra hin jiru. Kun ulaagaalee hijaabaa keessaa miti jechuudha. Ulaagaan hijaabaa inni tokkoffaan guutummaa guututti qaama ishee kan wal gahu ta'uu qaba, kan haguugu ta'uu qaba jechuudha. Lammaffaan uffanni sun ofuma isaatiifuu bareedina kan qabu hin tahin. Kan waa itti babarreeffame yookaan milawwan kan hin tahin, kan bareedinni isaa nama harkisu hin tahin jechuudha. Sadaffaan uffannaan kun furdaa ta'uu qaba. Kan haphii ta'ee qaamni ishii keessaa mul'atu hin tahin ta'uudha qaba. Yabbuu yookaan furdaa ta'uu qaba jechuudha shartiin sadaffaa. Afuraffaan uffannaan kun kan ishii qabu ta'uu dhabuudha. Bal'aa jechuudha. Shartiin afuraffaan hijaabni kun bal'aa ta'uu qaba jechuudha. Shanaffaan kan urgooftuu hin qabne, yeroo manaa baatu shittoon itti naqamee kan urgaawaan shittoo sanaa namatti dhufe qalbii namaa balleessu hin tahin jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii? Dubartii kamiinuu haa taatu kan axira godhattee nama bira dabarte, namni sun urgooftuu kiyya kana haa dhagahuuf ofitti natti adeemtu, fahiyya zaaniyatun, dubartiin akkanaa sagaagaltuu jedhamti jedhan. Allahumma najjinaa. Kanaaf waan akkanaa irraas kan fagaate ta'uudha qabaa jechuudha. Jahaffaan uffannaa dubartii kaafiraa fakkaachuu dhabuudha. Uffannaa dubartii kaafiraa fakkaachuu dhabuudha. Bakka kanatti gadi fageessinee haa ilaallu ahibbatii fillah. Yeroo ammaa kanatti Ayyi shay hijaaba jennu nuti. Ayyi shay waanuma nutti fakkaate, gurdii isa ta'u, surree isa ta'u, irra keessatti mataa keenyatti shaarbii maranne, jalaan surree uffanne hijaaba jechaa jirra. Gurdii nu qabdu gabaabduu ishee uffannee hijaaba jechaa jirra. Kun uffannaa dubartii Islaamaa miti. Kan jahaffaa kan kanatti hin fakkaanne ta'uudha qaba jechuudha. Torbaffaan uffannaa dhiiraatti kan hin fakkaanne ta'uudha qaba. Torbaffaan uffannaa dhiiraatti kan hin fakkaanne. Erga kan dhiiraatti hin fakkaanne ta'e, xayyib, jarriin jalaan surree uffatanii mataa irra keessatti hijaaba xiqqoo ofitti maran hoo akkas taatu hijaaba shar'ii irraa fagoo jirtu isin. Jarreen akkanaa hubadhaati hijaaba keessan sirreeffadhaa. Li'annahu surreen kan dhiiraati, kan dubartii miti jechuudha. Saddeettaffaan uffannaan sun tahuu dhabuudha. Maal? Uffannaa beekamtii ittiin argatan. Kan yoo isa uffatan namarraa adda ittiin ta'an. Kan sababa isa uffachuun namarraa adda tahanii, fakkeenyaaf kan akka uffannaa yeroo bakka namaa adeeman uffatan, bakka gaggaarii yeroo deeman uffatan, uffannaa bareedaa jechuudha. Qaalii kan tahe. Uffannaan hijaabaa kun uffata akkanaa tahuu dhabuudha jechuudha saddeettaffaan. Egaan yaa ukhtii tiyya qaalii, ulaagaalee hijaaba armaan olitti ilaalle hunda keessa deebitee waan dubbatame hundaa yoo ilaaltee jette, irra hedduun shamarranii hijaaba uffanna jedhanii maqaadhaan malee hijaaba shari'aa akka hin taane beeki. Akkasumas tabarruja yookaan of mul'isuu kana hijaaba jedhanii waamuutti jiran malee hijaaba shari'aa miti jechuudha. Wanti shuruuxa armaan olii keessaa tokko hanqate tabarruja irraa dubbachaa turre keessaati malee hijaaba miti jechuudha. Egaan dhaamsi kiyya ani xumura irratti kan obboleettii kiyyaaf dhaamuu fedhu, uffannaa kana irratti warroon hijaaba irratti uffattanii jirtan Rabbiin irratti isin haa jabeessu, istiqaama akka qabaattan. Maaliif jennaan, namni tokko yeroo hijaaba uffatu, shamarreen kamiyyuu haa taatu, fitnaa hedduu jira. Karaa Rabbii irratti gaafa namni tokko gad dhaabbatee jedhu fitnaa hedduu jira. Duniyaa kanatti waan baay'eetu nama fattana. Kanaaf akka istiqaamaa qabaattanii, Rabbiin ammallee istiqaamaa isiniif haa kennu. Isinis akka irratti gad dhaabbattaniin isiniif dhaama. Shayxaanni waan hedduudhaan nama fattana haqiiqatan. Yeroo ati hijaaba kan irratti jabaattee jettu innillee garaa muratee sirraa deebi'a jechuudha. Garuu nafsiyyaan kee si wasawwasa, faashina duniyaa faana jira taanaan innis duukaa bu'ee ittuma akka ati wasawwasamtee wanta sanarraa deebitu si taasisa jechuudha. Garuu ati nafsiyyaa kee sana gad dhaabdee immoo hijaaba sana irratti jabaattee hojjettee innillee garaa muratee sirraa deebi'a jechuudha shayxaanni. Kanaaf anas isinis nama waan dubbatu waan dhagahetti dalagu Rabbi nu haa taasisu. Sagantaa keenya kan hijaabaa guyyaa irraa qabadhe dhufe asumaan hin goolabadha. Insha Allah barnoota biroon haga walitti deebinutti, nastawdi'ukum Allahu diinakum wa amaanatakum wa khawaatima amalakum. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.